Malakata fufnee fooriin emiira ormummaa masakkaanii adda babayii masqalaatti yaane hiriira deeggarsaafuu kaane. Gaaficha diinota keenya iyyuu tuffannee suuraa kootii keenya uffannee danqarame isa kan seenneef qarame. Baastuu shanan irraa cabsinee finfinneen keenyaa labsine. Lallaba garaa masaanuu alqajeeltootti hubannee maal akka jennu wallaalle waan nutti fakkaate dubbanne. Ilaa kana faa jennu. Oromoon hundi wal gahee badhaasuudhaaf haa dhiichisu. Oromoon tokko beera paartii biraan barbaachisu. Yoonni baay'ate jaarmiyaa tokko lama inni tokko biyya bulchaa inni tokko mondorgoma. Jennee waliif mallatteessin isteediyeemii Jimmaa teenyee Oromticha Oromummaa beeku bosona Oromiyaa keenyee. Dubbiin gaafsana bade gaaficha dhaltiin numa seeni. Machii keenya miira keessaa qilleensi bittinneessu seeni. Diinonni keenya firoomanii haammatanii nu dhungatan utuu nuti fuulduraan subbifnu duubaan qileetti dhungatan. Ardagaa maalaa jennu? Maal jennee haasofnu? Sababii faffaca'uu keenyaa eenyuun maqaa dhoofnu? Anillee marayyuu nan marmaara Oromoon hundinaaf wal qixa. Goda garuuraa wal eennamu Jimmaaf Wallagga wal fixa. Jedhii gandoota qoqqoolee nuuf lallabe Museen keenya. Maal kana qofaa dhareessichuu badii gowwaarsii tokko dhageenya. Namicha gowwaa tokkotu leenca adamsuu barbaadee meeshaa waraanaa isaa fudhatee sikkoo mandootii badee. Warri deebi'aasaa eeguun hin deebi'in achiin hafee tarii leencatu nyaate ta'a waraansa irratti hunda laafee. Inni namni deebi'ee dhufu inni du'eera boseera utuman jaallatina jaalladhaa bulchiinsa kan gootu seena. Jedhee adamsituu maqaa yaadde fakkeenyaan ganda tokko waamee silaa deebi'ee nuuni fi jiraadha moobi biiftuu keenya ta'anii. Arba biiftuun keenya nurraa jettee gannataa fi duumessoofti. Alagaan jirma keenya murtee akka mukkeenitti nu soofti. Maqaan jirre nuu moggaaftee akka jirre nu taasofti. Sammuu nu murcane kanaan egaa suuqa maalitti seenu? Afaan qabannaatiin maal dubbannu maal jennu? Qaalii keenya nurraa du'ee bishaan tugumaa isaa nyaate. Qaroon keenya hidhaa bu'e nyaapti mataarra nu yaase. Dhukkii badii isaan awwaan gasheetan obomboleetti. Itti yaadniidhaan nutti dhuftee nurraa fudhatte boleetti. Abbeen galaafatameera harameenis boqotte. Arraba mo'ichatti lallabni nama mo'ichaaf wal waamu. Miila fiindeetti hin deeggarre nama boqonnee qoree yaamu. Qoorana suura isaatti uffannee nama suuraa keenya iyyuu dhabnu. Waraana deeggarre sirbineef hin duguugamne hamilee caama. Jirraa keenya odeessina garuu hin jirru akka nama kan ganama lubbuun jiru gargarachi buuteen dhabamu. Obboleessa keenyaan nyaatamnee akka fardaatti takaalamnee qabsoo aarsaa hedduutti gaffalle afaan mootummaatiin haalamnee ola deemaa keenya abdii boruddoo awwaalcha isaatiin dhabne. Namicha nuti namoomsinetu mirga namummaa keenyaaf walqi. Ilkaan kaleessa keessa nuti qarrifaa ta'ee nu qoddu maal jenna? Maal jennaa maal dubbanna waan jennu wallaalleerra. Awwaalachuufis qorqamnee reeffa baay'eetti ilaalleerra. Inkan nu jennee kakanneerra imaanaa moototaa fuuneerra. Yoo dubbanne garuu duuna yoo macanisnu yoo duuneerra. Kumaatamni nurraa hidhamee sammuu miliyoonaa hidhaa jira. Harka kaleessa harka qabanne tarkaantuu ta'ee nu jira. Irbuun dukkatti nyaatameera bittinnoofnee galman geessifnu. Maal dubbannuree maal jennu? Eenyutti yennee dhageessifnu?
Manneen keenya barbadaa'anii bosona walakkaa jiraanna. Ooyiruu keenya abidda gubee kan kun jiraanne nyaanna. Manaaf fala barbaaduudhaan ardii lafaa naannoofneerra. Waa'een keenya mataan qabu gurraa fuuxxulu qaanoofneerra. Egaa akka jiruu kooni dhageessa akka jiruu keessa nan dhaga'a. Dhaggeeffattee marga calliftee sitti machuun koo naga'a. Garuu goondaan sagalee walii dhageessii daandii tokkicha irra lootii diina ishiis ciniintee mootii. Atis yoo dhaggeeffatte iyya sagalee kootii. Karaa ittiin Oromummaan dagaagee daangaan Oromiyaa dhaabbatu. Faajjiin asxaa keenya ol ka'ee magaalaa Finfinnee dhaabbatu. Biyyaalessa Oromiyaa filmaata filannoo hin qabne. Waggaa kuma duubatti deebi'ee Oromummaan keenya hin cabne. Arraba bilisummaa siif nuuf himu dhaamsa tokkitti siif himu. Arraba bilisummaa nuuf himu dhaamsa tokkitti siif. Maal dubbannu maal jennuudhaan qooda gaaffiidhaan guutamnu. Leenca daggalaa furuufan bobaa qeerransaa jalaan guutamnu. Incha tu yarra mara kume, wal kabane china me kokome.